Waldaan Aksiyoona ORO-FREESH jiraattoota magaalaa finfinneef omishaalee qulqullina qaban dhi'eessuu eegale. Waldicha kan hundeessan dhaabbilee misoomaa mootummaa qonnaan bultoota fi yuuniyoota naannoo Oromiyaa akka ta'an ibsameera. Sirnicha irratti pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, afyaa'iin caffee Oromiyaa aadde Sahaadaa Abduraahmaan dabalatee hooggantootni naannoo argamaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa mootummaan naannoo Oromiyaa inishiyeetiiviiwwan garaa garaa bocuun oomisha argamu guddisuuf hojjetamaa akka jiru himanii, kanaanis bu'aan mul'achaa akka jiru ibsan. Mootummaan naannoo Oromiyaa inishiyeetiivii adda addaa bocee hojii hedduu hojjechaa jira. Bu'aaleen abdachiisaa ta'anis argamaa jiru. Oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaan kallattii hundaan jijjiirama bu'uuraa fiduudhaaf hojii bal'aatu hojjetamaa jira. Keessattuu qonnaan bulaan keenya oomisha isaa baay'inaan qulqullinaan ariitiidhaan oomishee jiruuf jireenya isaa akka jijjiiru biyya alaatti baasee gurguree akka irraa fayyadamaa ta'u gochuudhaaf sochii bal'aan godhamaa turee jira. Sababa giddugaltummaa faddaaltotaan qonnaan bulaan oomisha isaarraa bu'aan argatu gadi aanaa akka turee fi hawaasni shamattuus fayyadamaa akka hin taane himanii Waldaan Aksiyoona ORO-FREESH rakkoo kana ni furas jedhan obbo Shimallis. Sirna daldalaa jijjiiruu dhabuu keenyarraa kan ka'e oomishaanis miidhamaa jira, fayyadamaanis miidhamaa jira. Sirna daldalaa keenya akka fooyya'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa waldaalee bu'uuraa qindeessee ka'umsaaf mallaqa ta'u mootummaan ramadee iddoon oomishaaf gurgurtaa bulchiinsi magaalaa Finfinnee qopheessee akka dhaabbata ORO-FREESH jedhamu jalatti waldaaleen keenya hundumtuu gurmaa'anii oomisha isaanii bakka bilisaa argatanii fidanii akka isaan gurgurachuu danda'an haalli mijatee jira. Fayyadamtootaaf gatii madaalaadhaan jireenya isaanii akka utubatan, gatii madaalaadhaan oomisha qulqulluu akka argatan hiree isaaniif kenna. Sadarkaa itti aanaa pirezidaantitti qindeessaan kilaastara misooma baadiyyaa obbo Abduraahmaan Abdallaa Waldaa Aksiyoona ORO-FREESH kana jalatti qonnaan bultootni, yuuniyoonni, waldaaleen hojii gamtaa fi daldaltootni gurmaa'uun oomisha kan dhiyeessan ta'uu himaniiru. Hundaa'uun waldaa kanaa qonnaan bulaan humna oomisha isaa akka dabaluufis ga'ee olaanaa qabaachuu dubbataniiru. Qonnaan bulaan walitti hidhamiinsa gabaa uumamee galii fooyyee kan argatu yoo ta'e hiyyummaa xiqqeessuu keessatti hundeeffamni ORO-FREESH ga'ee olaanaa kan qabu ta'uu isaa hubatamee jira. Sadaffaa irratti immoo qonnaan bulaan adeemsa oomisha kan ammaa keessaa ba'ee haalaa fi fedhii gabaa giddugaleessu godhee akka oomishu isa gargaara. Jiraattonni magaalaa Finfinnee fi naannawaa Finfinnee irraa oomisha Waldaan Aksiyoona ORO-FREESH dhiyeesse bitachuu irratti argamanis gatiin fooyyee akka qabuu fi giddugalli oomishaaleen kunneen itti dhiyaatan babal'achuu qabaa jedhan. Haalli gabaa as jiru baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf shunkurtii kana kan birrii 25 birrii 18 nan bitamu. Garaagarummaan gatii isaa kan gandatti binnu suuqii gandaarraa garaagarummaa guddaadha qaba. Fakkeenyaaf ani kan hin dhufe alam ganaarraa jedhe. Haa ta'uuti bakka hundatti odoo akka kanaan babal'atee gara alam ganaattis gadi bu'eeti namni tiraanispoortii geejjiba baasee dhufurraa amma ta'ee isaaf gadi buusuu danda'a gatii jechuudha. Gatii irratti amma naannoo nu jirrurraati gatii garaagarummaa guddaa qaba. Nama fakkeenyaaf shunkurtii biteera. Shunkurtiin naannoo nu jirutti naannoo birrii 25 hanga 30 asitti garuu birrii 18 nan bite waan ta'eef garaagarummaa qaba jedhetan yaada. Kun immoo kan itti fufinsa yoo qabaate gabaa biyya keenyaa hin tasgabbeessa yaada jedhuun qabaan.